magaalonni biyya keenyaa sadarkaa olaanaan guddachaa fi babal'achaa deemuu waliin baay'inni uummataa magaalaa dabaluunis jireenya ammayyaa waliin ol baruunis akkasuma dabalaa deemaa jira. Gama biraatiin hubannoo dhabamsiisaa balfaa irratti jiraattonni magaalaa qaban laafaa ta'uu isaatiin balfawwan garaagaraa keessattuu qaruuraa laastikii bo'oo lolaa keessaa fi bakka bakkatti gatuunis qulqullinaa fi magariisummaa magaalaa irratti dhiibbaa olaanaa geessaa jira. Ministeerri magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa magaalotaa babal'isuu fi qulqullinaa fi magariisummaa magaalotaa eegsuun hojii hojjechaa jiruun rakkoo dhabamsiisaa balfaa magaalonni qaban furuuf maashinii biiliingii jedhamu qaruuraa laastikii bishaan keessaa dhume deebisanii fayyadamuu dandeessisu magaalotaa 5 gumaacheera. Ministeerri magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa deeggarsa dhaabbata UNDP piroojektii nama koompoostiin doolaara 139,000 bite maashinoota 13 magaalota Adaamaa, Bishooftuu, Dirreedawaa, Hawaasaa fi Baardaariif kenneera. Maashinoota kanneen bakka bu'oota magaalotaatti kan kennan ministeera magaalaa fi bu'uuraalee misoomaa adda Caaltuu isaanii jiraattonni magaalotaa balfii qabeenya ta'u hubatanii seeraan dhabamsiisuu qabaatu jedhan. Manni tokkoon lammii jiraataa magaalaadha. Carraa kanaan immoo qabeenya kan oomishuus qabeenya dabalataa kan fiduus akkasumas diinagdee fi naannoo isaa irratti dhiibbaa faayida qabeessa ta'ee akka inni uumuu danda'u hojii kanaan hojjechuu turre jiraata. Balfa qofa osoo hin taane qabeenya ta'uun isaatis immoo hubatame mana keenya irraa kaanee hojii qabatama hojjechuu turre jiraata. Adde Caaltuun bu'aa dachaa maashinichatti fayyadamuun qabus himan. Balfi tortoruu danda'an uumamaan akka isaan tortoran balfi immoo tortoruu hin dandeenye borummoo deebi'ee naannoo keenya faalan karaa maashinii kanaatiin deeggarame. Karaa deeggarsa meeshaalee industirii biraa bu'aa karaa itti fiduu danda'uun deemaa jira waan ta'e jecha gara tokkoon carraa hojii uuma gara biraatiin immoo naannoo keenya magariisa ta'uu keessatti naannoo keenya qulqulluisuu keessatti gahee olaanaadha qaba. Balfi akkuma duri gatamu akka hin jiraannee fi balfi mataa isaatiin qabeenya akka ta'e uummanni keenya hubatu turre jiraata. Itoophiyaatti bakka bu'aan dhaabbata UNDP Mr. Turhaan Saalaa Itoophiyaan magaalota guddisuuf sochiin taasisaa jirtu jajjabeeffamuu qabaata jedhan. Itoophiyaan baay'ina uummata magaalaa fi guddina magaalotaa wal simsiisuuf hojjechaa jiraachuu magaalota xixiqqaa fi gurguddoo keessatti hojii qabatamaan agarsiisaa jirti. Hojiin kun waggoota 20-25 dhufan keessatti caalmaatti itti fufee bu'aa akka buusu ni amanna. Bakka bu'oonni magaalotaa maashinichaa fudhatanis maashinoonni nuuf kennaman bu'aa dachaa waan qabanuuf of eeggannoo cimaadhaan itti fayyadamna jedhan. Magaalonni keenya akkuma beekamu kosiiwwan yeroo ammaa kana keessatti kan nu rakkisaa jiran kosii kan akka pilaastikiiti. Pilaastikoonni kun immoo kan akka haayilaandii. Isaan rakkoo guddaadha uumaa kan jiran maaliif dafanii tortoranii immoo gara koompoostiitti jijjiiramanii rakkoo guddaa naannoo irratti poolishinii uumaa waan jiraniif isaan kana akkaataa kamiitiin gara qabeenyaatti naannessuu dandeenya deebinee akkamitti fayyadamuu dandeenya yookaan immoo gara warshaatti akkamitti dhiyeessuu dandeenya kan jedhu kana yeroo baay'ee rakkachaa turre akka magaalatti amma garuu nama koompoostiin kun piroojektiin kun. Waan guddaadha kan nuuf fidee jiru. Pilaastik qoshaashaa saayihuun hafti mahuun. Pilaastikiin balfa osoo hin taane qabeenya ta'uusaa warshaa keessa galee waan hedduuf hojiirra ooluu akka danda'u argineerra. Maaskii fuulaaf, firaashii fi kanneen biraaf tajaajiluun qabeenya ta'uusaa waan hubanneef maashinichi faayidaa hedduu nuuf qaba.